waan biraa dubbachuu hin danda'u guyyaa akkasii yoo dubbatanii hin dogoggoru gadi ta'eef badaa dubbachuu hin fedhu waan hin dubbachuu danda'u simmoo miti al takka gadi tataa warri gidduu kana jirtan waaqayyooni isa utuun hin uumamin tun hin dhalatin dur mul'atu namoonni tataa namooti booddeedhaan arguu hin danda'an waan ta'eef namooti dhadhaabatanii jirtanii oluma booyyoo dhibee haruma gubbanaatti oluma rakkoo hojjaate gaanni kun oluma kote waaqayyo isaa utuun isan beekin sana beeke utuun isan argin sana arge sanyii kooti isan beeku abboota abaabilii koorraa miti kan hin dhaale isatu na arge yeroo sanatti kitaabi dubbisan isin jiru kitaaban dubbisee isin qabu ofiisaa kan naa mul'ise of duukaa sana buusee na geggeessee na eege guyyaa kanaan isa na ga'e fuula keessan dura isa na dhaabe isa isin jaallattan isa na ni jaalladhu isa isin ulfina laattaniif isa na ni ulfeessu isa isin hojjettaniif isa anis hojjechuuf yaalu isaaf waaqarratti lafarratti ulfinni guddinni haa ta'uuf maqaasaa irra deebi'aatii harka keessa walitti rukutaa ilillee keessaniin naa eebbisaa egaa inni beekaa nutun beeku malee inni argaa nutun argu malee ani achi isa kana yoon jedhe isin teessaa isin ijaajjisaa buluu hin danda'a waan na keessa jiru wanta dubbadhee fixuu danda'u miti waan inni namaa mul'isus wanta namni himee fixuu danda'u miti kanaaf akkasumatti maqaan waaqayyoo nan eebbisaa amma jirutti san hojjetaa isaati itti aansuudhaan isa guyyaa kanaa yeroo dubbadhu jalqabaa kaasee an sagantaa baranaatii fi yookiis albeema kanaaf jedhee addatti waan yaadee hin qabu sammuu gogeessas hin jiru waaqayyo keessa koo waan bulchee qofaaf humnas qabaadhe miti hojjechuu gaafa yaalu waanuma tokkoyyuu waan hin beekus hin qabu garuu waaqayyo maaliif akka inni barbaade ani hin beeku bubbee mataa isaatii kaasee guyyaa torban lama duraa kaasee hin beektu gaafa ja'atii kaasee akkuma kana torbee irraas naqamte irratti akkasuma ture kanaa ol hamma balballi waldaa mana waaqeffannaa caccabuutti namni hundumtuu ba'ee nama beeku namaas waa godhee hin beeku ani ofiiyyuu nama waa godhachuu danda'u miti gaafii mataa kootii deeffadhee hin beeku garuu inni akkatti godhu waan godhu hundumaa hin beeka kanaaf isaaf galanni ammayyuu faarfannaan jechuun ililleen bara baraan isaaf haa ta'u egaa warri gimbii immoo ol beennaa egaa dhugaama dubbachuuf hin sobu ittis hin dabalu irraa sin hir'isuu jaalalani waldaa koofis magaalaa keenyaaf saba keenyaaf qabu waaqayyos beeka dhaloonnis beeka kanammoo waa gochuun miti an hamma waaqayyo naa mul'ise hamma naa ife hamma naa gale manubad namatti murraa kan hafe waan haaraa waan hin fiduun qabu wanta nani dubbadhu wanta luboonni keenya gurguddoonnas jiraniin ala wanti haaraan hin jiru garuu waaqayyo gaafa karaa godhachuu barbaadu kun hundumtuu ta'uu danda'a
kanaaf guddisee waaqayyoon nan eebbisa addatti ulfina isaa guddummaa isaa argeera galanni isaaf haa ta'u itti aansuudhaani geggeessitoota waldaa keenya waldaa warra wangeelaa makaana Yesuus gimbii geggeessitoota sinodosii keenya gimbii jirgoo sabakaa gimbii akkasumas immoo sinodosii kana jala kan jiran waldoota kiristaanaa magaalaa kana kan jiran akkasuma waldoota keenya waldaa guutuu wangeelaa waldaa masarata Kiristoos waldaa Victory Life akkasuma waldoota kan biraa hunduma isaanii galateeffachuu nan barbaada isa qofaa miti as keessatti warri dhaabbatanii olii gadi fiigan kun hundumtuu namoota gurguddoo warra iddoo kanaa meeshaa sirreessan dabalatee namoota kabaja guddina jireenya mataa isaanii ijaarratanii ofii isaaniitti ulfinni kan isaanii barbaachisu namoota gurguddoota isaan kanaaf illee kana jedhee deebisuu hin danda'u ammayyuu isiniif oolmaa isin qabu oolmaa si'achi isiniin oola jedhee abdachiisu isin qabu aan tokkoof tokko karaa tokko ittiin qabu karaa kana irratti yoo nan gargaara ta'e nan gargaara yoo isin gargaare wanta itti dadhabu kun yoo isin fayyade isin gargaare kanu yoo isin gargaaruu baate waan ofiyyuu gargaaruu hin danda'u kanaaf galanni keessan waaqayyoof dhaloota bira haa ta'u anoomayyuu nama tokkoof waa godhee deebisuu hin danda'u ulfina isin nutti argisiiftan ani nama namni tokko anaaf jedhee manaa ba'u miti nan beekan har'a isin gurguddoonni warri biyya geggeessitan warri waldaa geggeessitan teessanii as kanaaf hidhamtanii kan teessan namni tokko anaaf jedhee kan manaa ba'u miti ana waaqayyotu kana godhe kanaafi akkuman kanaan dura jedhe kabaja isin naaf laattan kana kabaja isin waamicha keenyaaf laattan kana an akka namaatti immoo deebisee isinii kenneera sababii isaa kabaji koo ulfinni koo an kan itti gabba'u follitu firri karaa kooti isin waan taataniif isin kabaja kana dachaa godhee deebisee isiniif kenneera wanti nuyi dabarsine baay'een isaanii nu barsiisan malee nu miine fira nu horani akkatti qaban yoo beekan karaan nu irra dabarree dhufne kun hundumtuu firoota naa baasan malee fira naa horsiisan malee anaanii nan miine isa dhaggeeffachuuf isaaf dursa kennuun maal akka ta'e waaqayyo naa mul'iseera yeroo hundumaa namootaafis kan hin dhaamu ofii koofis kan hin jaalladhu namni garuu keessatti kan nama nu banne tokko jira waan isin jalqabarra keettan yookaan isin ulfeessaa yoo isin salphisu ta'e sinuma isin salphisa ani yeroo hundumaa waan inni irratti wal didu kan biraan qabu namaa wajjin waan waaqayyoof waan dhalootaa irratti garuu namaa wajjin wal hin dida waa godhee dhaloota gargaaruu yoon hin danda'u ta'e waan dhaloota miidhu irratti walii galuu diduudha waan waaqayyoo fuunee mana namaatti yookiis nama dhuunfaaf yookiin waldaa tokkoof yookiin biyya tokkoof miti waan waaqayyoo waan bara baraati harka keessan ol kaasaa akkas jedhaa waan waaqayyoo waan bara baraati jedhaa waan bara baraa fuunee nuyi gammataa keenya godhachuu hin dandeenye namoota miiltoo keenya ta'an hedduu wajjiniin kan nuyi wal hubachuu dadhabne baay'een isaanii waan waaqayyoo fuudhanii waan mataa isaanii waan namootaa gochuu barbaadu hiinkoo waaqayyo nu mul'iseera waan waaqayyo waan bara baraati dhuma irratti wanta dubbachuu barbaadu karaa kana irratti naa wajjin gatii kan kaffalan ani durumaa kaasee karaa kana irratti waanan kaffaleen lakkaadha miti waan naaf oolameen lakkaadha rakkina koo
waan rakkadhu waan namni naan jedhu waan namni na lolu na arrabsu waan namni na xiqqeessu waan namni na tuffatu waan namni na godhu tun ta'in waan naaf godhame dursee waan bara baraa koo hojjeteef qoodi koo harka namaa akka hin jirre sirriitti hin beeka dukkanaa'uu dhiisee lafa keessa yoo gadi bade namni qooda isaa waaqayyoon godhate moo hin xinnaatu mee warri akkasii alas mana kan jirtan harka keessa raasaa ilillee guddaa waaqayyoof fidaa haleluuyaa kanaaf waaqayyoof waaqayyootu hojjete karaa kana irratti namoonni naa wajjin gatii baasan guyyaa irraa galateeffachuu kan hin barbaadu itti dabalee harmeen koo as jiru haati na deesse obboloonni koo hundumtuu qotisuu kootii as jiru baay'een isaanii warri kaan yoo as hin jiran ta'eyyuu akkasuma waan isheedhaaf ta'u waan ishee miidha ishee gargaara jedhu yaadeen beekonni isheedhaaf waan waaqayyoon miidhuuf fayyadurraan kaan yeroo hundumaa yeroo yaadu waan tokko advaanteejii isa ta'u disadvaanteejii isa qabaatu wanti tokko yoo gara koo dhufe yeroo hundumaa kan hin jaj godhu waaqayyoon maal miidhaa maal gargaara dhaloota immoo maal miidha maal gargaaraadha malee mana koo haadha manaa koo maal miidha maal gargaaraa naaf maal miidha maal gargaara jedhee yaadeen beeku kanaaf isheen anaa wajjin gatii baay'ee kaffaltee beettu egaa jaarsa waldaas turteettamii malee waldaan keenya beeku warri kaan immoo ana caalaa ishee wayiisuyyuu isan olii gaddeemuu jedhanii bada akka waldaa keessanitti waldaa kanaatti nan ilaaltan ta'e hin beeku inoo iftusee nan beeka kanaaf beela'anii neebotanii rakkatanii ballatanii nyaatanii dhuganii hamman danda'uun godhaa hamman hin dandeenye garuu achi galagallaan achi galagaluun hin jiru ittuma cinaachatti qabdu utuma jettutti bartee bayyaannatti har'a moon badhaafamte iyyuu waancaa isheedhaaf harka keessa walitti rukutaa isheen kun haadha kooti ifama ijoollummaa kikkootti nana riifadhaan ture akkammaa kana miti nana riifadhaa abbeen keenya nama cimaadha nama gadhiisu miti salphaatti inni booda keenya kan gooftaa argate anaaf harmeen qofa obboloonni koo warri yeroo sana dhalatanii jiran wal duukaa gooftaa arganne waan hundumtuu badaatti nagaamu inni siyaasa dargii kanas xinnoo qaba dhanna keessaa kadhachuu waaqeffachuu namoota wajjin jiraachuun jaalladha na yeroo sana baay'ee dheekkama baqaanni hin beetti isheenii manni keenya muraa qaba gara boroo halkan sa'aatii dabar dhibbisaan itoo jiraate natti tola dhibbisaa yaana